Simaaf jechuun xiqqoo si gammachiisumaaf siin jedhee beektaa. Maraata abboon beektaa? ما هو أنا gammachiisu dandeetta tajuuna hiriiraat inni gammachiisu isaa binyamee huu kun fayyaa miti maraata moo kijibam reefu maa jette hin bootaa siin jedhee amma huno yaarka mootummaa seentee Sanaga, ayo mata sanakap. Ane, kau tadi saya akan jadi sekarang ini. Oh, itu le kata ada ni. Oh, basis pula fera ni. Kudu membesi. Agar rawa mata kolle nargan ni. Tak akan buram. एक में ना तो कोई तिरा होइली के गन्ने पे करना तो रामारू तिरा नमखाना बिलबिला एक में ये वैसे सुन क्या थी सुने रापुरे दो मकासी करते ये आइए इंशाल्लाह ये अर्राता मुतावा ये कर तो कोले दे भी maal jettame ndasabe hatini squeeze ina kama ringo qaddama esa silko jana misida wala mirankase mar imbona kami bona jecho keti no sirra kaso da beti miti bar jechon dikko tokko busy mata eti male waan birati miti bar malta ta dan sirra kam silki kaso didayte tatin no manin benela ankasitu Ciuma na tujufinni agati futu ciuma de bitani beta ujii fi ujimaaf diqqoo tokko olii gadi deddeeme injiraamiti waan tokko laaleefa sanumaaf mee bisirraa kaasuu fayoo dide malee osoo argu osoo akkanatti ka boqonnaa qabu ka hojiillee hojjechaan jirre sirraa kaasuun dhabuu beeka akkasuma naa kuttaa miti nalle No. Namsuni. No, kun rakkisuu fedha eeg. Sisimu. Haalisi wanni maraata. Waan jiran beekta? Kana laana mala isaan abbeeka eeg. Horiina kadhachoofi. Wanni? No. Hello, ati besat. fayyaan qabuu yoo. Inni si murra kutinaa. Na. Bakki jiru fuudhini. Risaatinatti garas jirti bee. Beekta maraata wanni waan maraata wayitu torbaanii maallaqa na kadhate. Guyyoo diqqaatee jechuun 203 itti kennee jira. Guyyaa cufa torbaan ga'ee akka nama uqubii nagaafachuu jiru. Abbo deeni naakin jedhan ceeru diqqoo tokkollee. Ayamanta suni dhiisi kenna gadde bime. Akkasi abbo makiinatti tanallee ofirraa gurguruu fedha. Kabiraa bituu fedha. Gurguruu fedha? Maaliif jennaan beekta ani yoo xiqqaate ji'a ofirraa jijjiiraa beekte. Ji'a argite? Maa gaafa duraa wayillee makiina kanaan nagarree miti ati. Kanaa miti maalirraa gurgurte naa kennu malee. Kanaa kenni ta'u. Asiin kennu malee. Nakin alle ni nofa. Maal godhuuf si kenna ka akkana maal godhuuf si kenna sababbiin si kennineef maali beekta amma VAT gaarii ka kanarra guddaa argite ka yeroo aniifati illee yeroo keessa teenne nurraa bal'oo
Akkasi VAT guddoo san bituu fedha. Kana ofirraa gurguree silaa sii bita akkasi jaaladhuuf laakiin ammoo sii hin bitu sababbiin isaa yoo sii bite ati kophaanarraa kaandoo deemtaam kophaa deddeemta. Sanumaaf malee Mani marra tokko illee yaana leenkii qabaadhe bennaati. akkasii sanniis abshir walumaan deddeemna waan siin jedhu ati ni Morokoo beekta? Yoo. Morokoo naa dhaga'ee dubta kumandee. Achi si geessu. Morokoon biyya bareedduudha bar biyya bareedduu akkaan biyya Arabaatan mallee Afrikaa matana keessa. Akka malee bareedduudha. Morokoo miti lafti aan deemu fadhin beektaa? Sichilees fanu as ta'u lafa bisaan keessa tokko. Sichileesiinis. Bisaan keessa lafa bisaan keessa tokko. Dhageenye takka. Uuzu billee osoo bishaan si nyaatu eessa si geessa lafa bishaan keessa. Madagaskar fa'a. Dhageenye lafa bishaan. Oh lafa akka Madagaskarii jechuudha taawwanni keessa jiru. Bisaan keessa jirti. Lafa akkasii si geessuurra osoo bishaan illee nu garagalee Saawuzerlaand fa si geesse hoo. Achi si geesse akkam jettee hin babbareedu. Jechuun si geesse hoo jedhaaraan hin fedhu. Nadheen akkas yaatu sun laalu fedhe. Nadheen akkas yaatu sun laalu fedhe. Uuzu billaahi. Nadheen akkas qullaa deemtan maalirraa godha abboo ilaalu waan akkasii si'ii bilillee akkanaa tana qabaadhina dubartii akkasii ilaalattee. Maani gullaa Switzerlaandii fikirte. Hojja waan sun hin taate. Ay simaaf ambeetta simaaf malee ana addunyaa. Achi deemuu fedhu bennaati. Laala ana addunyaa tanarra jechuun torbaan hin deema simaaf jechuun jira malee sii galee. Torbaan hin deema. Yeroo garii bettaa ana akkana pileeni seenuuf laayina dhaabbachuu jiru naa bilbiltaa bettaati. Saniif fasirraa kaasuu dida malee Saawuzerlaandii sanillee an siif malee an ofii fedhan qabu beekiyya. Atiin sodaatiin dubartii biraa laala jettee sodaatiin yoo feete si geessa. Anammoo lafa biyya hojiidhaaf yoo pileeniidhaan deeme malee dhimma waa'ee bashannanaaf olii gad akka namni durriyee olii gad deemee maallaqa baasu kan argite hin fedhu. Simaaf jechuun xiqqoo si gammachiisumaaf siin jedhee beektaa. Auzu billaahi. Maraata abban beektaa? Ma waan inni gammachiisuu dandeetta tajaajila sanirratti inni gammachiisuu isaa bilimee ganguhu. Kun fayyaa miti maraata moo? Maraata. Haasaarra jira. Si dubbisuu fedha ofiisi gasseen. Maqaa kiyya na yaamu jira ammallee hin saafatu. Si dubbisuu fedha ofiisi gasseen. Gati callisii ilaali qoyaadha maraata. Achi guyyaan akkana nama si waliin oolu namni maraatuu rabbiin nuuf fide subhaanallah. Asi dubbisu fara siin jedhe ofiis gassee. Abboo akkasii deemati maraata na beektaati. Akkam siin beekna nanna akkam siin beekna. Fuula na beektaa si dhukkuba haqiliin kee abboo keessummaa waliin jira na deem yooma kana beektullee yeroo biraa na dubbisi ofirraa deema abboo. Abboo dhagaa siin jedhe. Simu si bilbilee naani reefu si bilbilee naani baa bilbilki narraa cuftu. Bilbila kanarraa kuttu. Animo. Si. Ati nabe. Jarrasta dimo yeroo afur si bilbilee haaloo jettee an dubbadhee beessee dhageettee naani bilbilli narraa cuftu. Maamma bilbilli narraa cuftu. Oi. Nama le juni na tayin office ke jirta. Nageeffadha kilaal maraata. Office ke jirta office hojii gassee dhufeetu dhodhooftee gasseenta. Nageetta akka fayyaa. Ati nama le juni dubbatiin office ki kabaj. Ati waan asin jedhu na ayyuu hin beektaa silkii kana bilbiltuu na biraa deemu. Beektaa nama areeda kana kabaju jiraan. Gurbaa. Silaa lafarra dhiitee ofirraa si oofa. Anini ijoollee tiyya. Skoola gadariyanii skoola gussanii beessa gafii dedaniini ati beessa narra fuutee narra liqeeffattee beessa tiyyaan na durdeemte. Akkasiyyuu. Beessa tiyyaan na durdeemte ijoollee. Ati maraata. Office dhodhoofte. Animo. Office kan dhodhoofte. Bismillah na office arma. Ati maraata. Ati dalaga basitti ma. Waan ati beeni sitti ma ragai. Waan ati beeni sitti ma akka tasana rageeffatu. Ammalee nan darbin dhagai. Gurba kan garta. Liqee biyyaa gurrate waan nama baasi. Amma arma kasiineja. Alma kasiineje agartee akka namsi jaalatu siin dudubbisee boortaa dhibineja. Iftaan ta dhibineja. Namni ati baaftu harkaan nan jettaa kijiba isaan agartu atiin. Jaarsoonni maraata. Office ki keessa na dhaante. Office ki keessa na dhaante. Ati deemsi hin jedhaa dhaabee. Beset tinaqet. Office keessa na dhaante yoo ati. Office ki keessa na dhaante. Kote tin jaarsu mana rafet. Maraata. Wani jaarsa miti. Amalee gasumsulee maraata ati mamar kan dooft. Arra hin agartu ati waan inni haasa'u. Sawaa miti maraata galchitee fi na biraa deemi jechuu malee harkaan dhaanta. Naafsi uyyuu walitti oofu jira nagartu ati kun maraata. Alla akka inni maraata arguu jira miti. Oofisa jedhan mallee xilaa akkana qabe. Inni beektaa duubaan inni jedhe.
silkii akkana irraa kukkutaa silkii kadeeni qabdi silkiin irraa kuttaa dhonne sun dhuguma agartee reefu silkii akkana irraa kuttaa miti. Yaa Rabbi kunoo laal wanni dallana isa dhawu fedhuuf naafsi uyyuu laal walitti toofi ammayyuu laal agadumattu atilleen qalbiin kee waan biraas yaad wanni akkasii miti kanaa bilbilaaru sun nama biraati akkuma siin jedhe san deenin guyyaa cufa naa keen jedha osoo taan naan deebisin ta biraa naa keen jedha kun ammoo maraataawii yuseen beekuu yan maal taate ati dubbi qaba yaa dhuga dubbatu fakkaatti. No waan akkasii naa sayin ati namantuusi naamanu qabdaa bar arra amma kiinaa kiyyaan deemaa barra kana guyya torbaan hin jijjiiradhaan yoo laaltu nama deeni namarraa fudhe nama dhooggadhu fakkaadda sun kana ati argite sun illee nama biraati malee kanaa miti sun maraataa wayiitiyyuu se'a subillarra matan nagara matan na dhukkubeeyyu sun akkasii ati na jechuun na amani nan shakkini akkuma siin jedhe san jecho siin deema bakka ati jette si geessa iddoo ati jette si geessa siigalee kanaaf ati na amanuu qabdaa siigalee wama takka illee hin shakkin waan akkana waan akkasii sanniin hin beekuyyuu beeka. Sawa yeera. Ko bakka ayyaanamee achi deemnee yoo hin deemna nu yaas. Warra nutti taphateem namichi abbaa abuuzuu billaahi. Namicha jasbaa guyyaan si waliin gammadaa ooluu fedhu. Abuuzuu billaahi. Guyyaan si waliin taphachaa ooluu fedhu nutti taphate dhufee maraataa wayii beektaa namichi kun. Akkasii. Jasbaa hin agartu. Mee ammaa yoo ilaaltu namni akkana makiina akkanaa qabu namni akka kiyyaa kun deenii caccabaa waan akka inni jiru hin beekne san irraa fudhata jettee yaaddaati. Absadhee yoo bittan. Abuuzuu billaahi. Amma jechuun narraa balleessuu qabdaa beektaatiin. Siigalee. Dallansuu tana jechuun dallansuu narraa gaarsi. Ati nam dhiissi waan sun bennaati. Amma teenuma akkaataa mee amma achi deemuudhaaf saawwallaan deemuudhaaf maallaqa doolaaraa qabtu dhugaa. Mee tilmaame an beektaa takka dubartii bashannana hin geessine waan ta'eef doolaaraa qabtu dhugaa mee akka tilmaama. Kaqaraati yuunna. Kaqaraatu geessu. Fasti taayimiin si doolaara kuma qabtu dhugaa. Bisa qabdu cafaayin tummee namiti. Jechuun hagamtu dhugaa mee tilmaamaan wama feete jedhe waallee dahaba uumamallee sii bita waan ta'eef. Doolaa kuma xiqqoo doolaa kuma jedhe. Kumni xiqqoo bakka doolaa kuma 5 tokko ka itti nyaannu callaa doolaa kuma 5 akkas. Kan dhagee malee baane beekii lakkee ka nyaannu doolaa kuma 5 qopheessa hin ta'u. Maaliif jennaan siree jira nyaata garagaraa waan tokko illee waan biyya sanii sii bita. So kanaaf jechuudha ati amma achi jechuun hin shakkin illee sii galee. Akkasii. Nutti taphatanii birra guutuu nutti taphatanii maal taate ati? Kun illee maraattuun kam ammoo? Kun kami? Namatti beektuudha? Ani maaliin beekas? Abaati makiinaa dura maal dhaabata? Ababa naa dura irraa godhati. Maa dura dhaabata makiinaa dura? Si dhukkuba? Abbaa harkaan qabina si dhukkuba? Eegi osoo makiinaan osoo si dhayoo. Maal si waliin haasaa ati eenyunnee atiin? Maa makiinaa dura dhaabata? Makara godhate tatu maraata wayiiti? Anu jideema anu ujitii deemu jiru. Waan gaarii turuu dhaabadde fina beekaa. Ujiin gaarii turuu dhaabata? Sababa dubbanna callis amma kana kan maal na waliin dubbatta ati osoo makiinaan si dhayoo maal dubbatta na waliin ati? ati nan barbaadamaa jiru. Ati eenyunni kana barbaadu? Ati waan eenyummaa keessatti maa ati nan barbaadamaa jira. Akka barbaadamaa jirtu ati gaarii kana baankii irra liqee fudhatte. Beesee gaarii kana hin kanfalle. Dhageeffadhu waan inni. Beesee gaarii kana hin kanfalle. Dhimmi kanaaf si barbaaduu jira. Lamaffaa jaarsi tokkollee beesee irra fuutee beesee jaarsuun illee hin kanfalle. Jaarsi illee riippoortii godhatee kanallee si barbaaduu jira. Kijiba keessaa laala. Qofaamata nama dura liqee fuute. Kanaaf si barbaaduu jira ati nan barbaadamaa. Kanaaf dhufi gaarii kan nama apdeetii sanaa kennanii akkanaa dhufi gaarii kan ati gaarii torbaanii ta'e jadhanaanette. Akkam torban? Maali ammaan tan gaarii gad dhufanii si gaafachuu jiran. Jaarsi reefulleen gad dhufee ammaa sineet. Wani reefunni dalan dhuguma miti. Abbo kijibu jiran gaariin torbaanii jijjiiradha dhugaadha. In kijiba kun abbo in kijib abbo ati jechoodha. Sanii miti. Jaarsa maqaadha beektaa ammaan tana inni. Jaarsi sun yeroo baay'ee na jala deemee na rakkisa. Jaarsa santu nutti arge. Namni kun diina kiyya se'a. Isuman nabbite se abbo takka eenyu na gaafatta deema abbo. Maal taate? Harka natti hin qabini deematin. Maal taate? Na biraa deemii siin jedhaa bar na. Warqa kan laali. Qasee dhaabata. Amma hojii tanteen argatte. Waan
No, wanni gune. لا ودي في لا لا لا. كسر أنا قاعد جالس Please, leave him alone. As kopa as dene. One kesi kenna kana kopa dubbanne. أنا مسيراتي بس أنا مكتوع Wala ka naman katindas. Wala din foto de susur kalilan kung wala ka naman katindas. Akasimit abbo kopa. Ina somna please. كسر برو Please ina somna one kan kesi kenna abbo rabbi. Wala ka kaya ni asama ating kana. Aw please na. كجبم ريفو ماجد إن بوتا سنجري أم خونو يارك موتوما سنتي ريفو كجب دمت كجب دوري أمانتان إيه أبتي كسر جرام كجبم كجب أنت لا أنت تنا صوبه أيه أنت تنا صوبه أنت تنا عندي تنا كرتا صوبه دمني أنا يدكم من الربشين نلا كانوا نرى قبل ما لديكو Khalidina qabada. Saniwan daradu patasya. وأنا شوان درا دبتة أمين دبان خم لكنتي مي لكنتي مي لكنتي مي لكنتي مي Si kenna. لكنتي مي لكنتي مي لكنتي ين Si kenna abbo si kenna. هات ما كنت في سر وجفنا ناس لكنتي لكفل لك كفل أيه كجيبة. لك كم كفل إيه كجيبة لا سين Aw please. Sani. Please na. سين اسكت إيه سيدا سيسوبانا كان كرا أكيد سكان لك أنا ما نمر رغوري دومنا ما نكفل Khalidina qabada. إيه أبتي سيوفو قاري كانوا أوف نو تايك إيه سيوفو خير إيه خد سين أتلا ناس دم وجد أمس دم تام Linga. أجا سين سيجتشينا هذه اللي كنت إيه سين يوخانو تفعل تلقى تبوسان إيه أوكي نانا كفاندي كنا تشكين ناخاي إيه هو خلي هو خلي هو والله هم جماعة قديم شين ليكاتي كنا كفرانيتي إيه كوت كنا كفروتي إيه كرا كيسا خان أما يا تيجار ما أنا تاتين كراني ري إيه وأنا تاتين كر Ini gar.